laawundarii qaba namichi kuni mari'atanii gaafa sarraatanyaan kuni damoo sanaa kennitan malee hin hojjedhu jettee mana cufattee teessu haati manaaf abbaan manaa mari'atanii mucaa kana laawundarii keessa gashanii laawundarii itti banuu jechuudha. Maashinii itti banuu jechuudha. Achi keessatti lubbuun ishee darbe. Gaafa kana Ashamaa harka fuunee hordoftoota koo nagaa isiniif haa ta'u lafa jirtanitti akkam jirtu nagaa keessanii nagaadha rabbiin haa galatu. Egaa obboloota koo wanti kun barumsa isinii ta'a jedheetini sagalee kanarratti hundaa'uudhaan isinii fidee jira. Maal innis yoo jettanii namoonni mindaa keessan jechuudha yookaas immoo maallaqa jara bira hojjettanii irraa kan fudhattanii kan sodaattanii biratti ichiftanii boruu keessan irratti dhiibbaa akka qabu lubbuu keessan irratti illee sin beeksisuuti barbaada jechuudha. Kanaaf iyyuu viidiyoo kana hamma dhumaatti dhaggeeffadhaa isiniin jechaati. Haaraa kan dhuftanillee Nooraa Baga nagaan dhuftanii hanaa dhufu isiniin jedheera. Kun chaanaalii keessanii sabiskiraayib gochuu akkasuma immoo laayik gochuu hin dagatinaa namoota hedduu bira akka ga'u isiniin jedha. Maaliif walii keenya fayyada waan ta'eef isiniin jedha obboloota koo. Yaada qabda illee koomentii jalatti barreessaa. Namoonni hedduun jechuudha ijoollonni sodaattaniiti jechuudha kan isin teessanii booddee lubbuu keessaniyyuu kan dhabamu. Kanaaf mee sagalee mucayyoo kanaa itti fufaatii dhaggeeffadhaa isiniin jedha obboloota koo. jedhamti waggaa 2 dura kan miidiyaarraa baddee kan achi buuteen ishee dhabame warri ishee hin duute jedhanii hin boonye jirti jedhanii kan hin abdanne tokkotu jira jechuudha. Khadijaa Maammed jedhamti bakki dhaloota ishee ammaaf addan baan isiniin jedheera. Egaa isheen miindaa ji'a 7 arabarraa sababa qabduu fi waan araboonni godhantu na dinqee jennaan irraa barattu jedhanii isiniif dhufee jechuudha. Kan duute duuteetti kan darbe darbeera waan ta'eef jechuudha. Egaa mucaan kun waggaa ji'a 4 hojjettee ji'a 4 booddee damoo sokonaa kennaa jennaan hanja 5 hojjedhuuti hanja 5 walitti qabnee siilaan nattiin jedhanii ji'a 5 gaafa isheen xumurtu immoo 6 hojjedhuuti kan 6 walitti qabnee siilaan nattiin jedhanii 7 akkuma kanaa jechuudha. Gaafa 7ffaa garuu barree cufattee teessee jechuudha mucaan kun. Barree cufattee gaafa isheen teessu abbaan manaa mana hojii laawundarii qaba. Mana hojii laawundarii jechuudha. Manni laawundarii warri beektan beektu. Maashiniin wayaa miicuu inni nuti mana keessatti itti fayyadamnu amma jechuudha. Xixiqqoodha kan kiiloo 5 miicitu qofaadha jechuudha kan manaadhaan. Kan laawundarii garuu nama 3-4 seensisuu danda'a jechuudha nama. Kiiloo 20 hamma kiiloo 50tti miicuu danda'a waan ta'eef jechuudha. So mana uffata laawundarii qaba namichi kuni mari'atanii gaafa sarraatanyaan kuni damoo sanaa kennitan malee hin hojjedhu jettee mana cufattee teessu haati manaaf abbaan manaa mari'atanii mucaa kana laawundarii keessa gashanii laawundarii itti banuu jechuudha. Maashinii itti banuu jechuudha. Achi keessatti lubbuun ishee darbe. Gaafa kana warri ishee biyyaa iyyafatanii dadhabanii sana booddee ejensiittiin isheen dhufti dhaqanii gaafa himatanii ejensiin asitti himata irratti banee mucaan kun lafa isheen jirtu araboonni baasanii jechuudha. Araboonni baasanii sana booddee maaliif akkas gootan jedhamee gaafa qoratamu jechuudha. Sababa miindaa ji'a 7 kaffaluurra lubbuu ishee baasuu yookaan immoo ajjeesuu filatanii jechuudha. Jaroonni kun araboonni kuni jechuudha. Ijoolleen keenya yeroo ammaa damoosa ji'a 2 dabarsitanii arabarra hin kaayinaa kan jedhuanii ofii kootii jechuudha. Namoota biraa dhiisa namoota biraa siniin kaasu ofii kootii viidiyoo 5 ol hojjedheera jechuudha. Ji'a 1 obsaa ji'a 2 hamma ji'a 2tti obsaa ji'a 1 yoo dabarsitan hamma ji'a 2tti obsaa ji'a 2 dabarsitanii garuu otoo duutanii iyyuu biraan kaayinaa. Waa'ee miindaa wajjiniin kan wal qabatu arreebameera arabni na reebdeetti yoon jedhe dhugaa irratti namantanii ammasni jechuudha. Warri beekan beeku namoonni 2-3 beekuu danda'ani bahee miidiyaa irratti dubbadhu wantoota irratti ta'ani malee keessumaa waggoota darban wantoota irratti ta'ani hin dubbadhu bahee malee sababii miindaa wajjin kan wal qabatu ani reebameera jechuudha. Miindaa yookaan immoo birrii barbaacha waan ta'eef kan nuti biyyaa baane uffannaa barbaacha miti nyaata barbaacha miti seeftii barbaacha miti gaduuf qabnee hojjennee birrii barbaacha waan ta'eef ji'a 2 dabarsitee jennaan maaliifidha kanatti arabarra keessu tokkoffaa arabni birrii sana sii kaffaluurra lubbuu kee baasuudha jechuudha kan isheen filattu si balleessuudha. Maaliifi yoo biyyatti si gashite ammas birrii baasti yoo biirootti si deebiste biiroon funyaan qabee birrii ati hojjette guyyaa ishee wajjin lakkaa'ee irraa fuudha. Kana beeku isaan kana mannaa immoo lubbuu kee baasanii dhaqanii biirootti yookaan waajjira poolisiitti hin badde jedhanii riippoortii godhuu jechuudha.
So ijoolleen keenya miindaa cina lamaa dabarsitanii arabarra hin kaayinaa, arabootaaf birrii hin liqeessinaa gaafa isinii jennu asiin dhageessanii asiin dhangalaastu waan isinii goonuu hin qabnu gaafa isin duutan immoo akka kana isinii wanti isinii wajjin dhiphannaa jechuudha. Inni du'eera waan ta'eef warri haftan garuu irraa of eeggadhaa isiniin hin jedhaan mallee dabalee jechuudha. Yaa obboloota koo akkuma dhagaatti turtanii mucayyoon kunii dhabamtee maatii ishii onlaayinii irra barbaadaa turanii booddee irratti garuu gara imbaasii Itoophiyaa jechuudha yookaas immoo ejessi Itoophiyaa dhaqanii seeraan gaafatanii gaafa kana ejessi Itoophiyaa immoo ejessi biyya ishiin keessatti argamtu sana gaafa kassasee seeraan gaafatu isaan immoo jechuudha bakka mucayyoon kun itti galtee jirtu deemanii seeranii imbaasanii akka kanatti irra ga'ee jira jechuudha. Mucayyoon kun bakki ishiin galtu mana uffata itti miiccamu jechuudha. Laawundarii gurguddaa iddoo maashinii gurguddaan warri jechuudha uffata miiccaa kana hojjetan hin jiru jechuudha. Isa manatti miiccanii fayyadaman otoo hin taane uffata gurguddaa kan hojjetantu jiru. Waan akkasii kana keessatti mucayyoo kana maashina itti bananii akka ajjeesanidha jechuudha. Obboleettiin kun kan ishiin dubbachaa jirtu. Kanaaf iyyuu of eeggannoo akka taasiftaniif jechuudha. Mucayyoon kun gaafa miinda ishii dhaqee to'ii ji'a 5 irra darbee ji'a 6 ta'u maal gootee balbala ofitti cuftee hojii dhaabde jechuudha. Gaafa kana haarirraan kan ka'anii maatiin kun mucayyoo kana akkana godhan jechuudha. Yeroo baay'ee araboota keessatti wanti mul'atu nama caala jechuudha. Hadurroota, saroota waan akkana bineensota garaagaraa wantoota guddisan kana isaaniif jechuudha. Isaan kan irra dhukkubsatan malee namoota hojjettoota mana isaanii keessa kan ta'anii fi baduma hin dhukkubsatanii garuu nama hunda jechuu hin dandeenyu jechuudha. Namni gaariinis jiru jechuudha. Akkuma warri hamoonni jiranii bakka hundayyuu namni jira. Haa ta'uyyuu malee maallaqa irratti jechuudha. Yeroo hammaa kana keessatti haadhoo fi haadhoon hilmoo fi haati abbaa fi hilmooni kan irratti wal dhabaa jirtu maallaqa waan ta'eef maallaqni immoo idda cubbuuti jechuudha. Gaafa maallaqni baay'ate eenyumayyuu yoo ta'e hin marara jechuudha. Sababni isaayyuu mee fakkeenyaaf maallaqa tokko namni rakkatee gaafa isinirraa liqeeffatuu fi gaafa isiniif galchuu garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Gaafa isinirraa liqeeffatu rakkatee boo'ee waan meeqa isiniin jedhee fudhata garuu gaafa isiniif galchuu garaa isaa hanqata jechuudha. Amma kamiyyuu dafee isiniif deebises yoo isinii deebise illee garaa isaa hin ga'u jechuudha. Kanaaf maallaqni nama araboota irra immoo gaafa taa'u araboonni nuuf hin dhukkubsatanii isaan nuuf naasuu hin qabanii maaliif biddeen tolitti nu fide namummaa keenyaaf dhimma hin qaban isiniin jedha. Waan dadhabnu waan dhukkubsannu waan jireenyillee borutti nu barbaachisa itti fakkaatu jechuudha. Amma yeroo hedduu jechuudha. Bakka asuma yoo si fakkeenya hojii kee jaalatan taanaan hin galin baay'ee si jaalanna asumatti faa heerumii galii heerumii too abbaa manaa kee fidadhu kottu waan garaagaraa siin jedhu immoo ati daa'imalleen ganaadha heeruma hin geenye bakka hin jarjarinii hojjedhu taa'ii nu biraa baay'ee si jaalanna wantoota kanaati jechuudha kan isaan jedhani. Kanaaf nuyi jireenya keenya gara fuulduraatti yaadan isaanii otoo maallaqa malee hojjennee itti dubbachuu otoo baanne hedduu gammadu isiniin jedha. Kanaaf iyyuu obboloota koo otoo miidhaa gurguddaa isinirra hin ga'ini akkuma obboleettiin kun jette maallaqa keessanii jararra hin teechisinaadha. Isaan maaliif hin yaadatan iyyuu waanuma tokkoyyuu dafanii hin dagatu jechuudha. Kanaaf iyyuu of eeggannoo taasisaadha. Maallaqa keessanii ji'a ji'aan eegatoo irraa fudhadhaadha. Maallaqni keessan irra taa'ee maallaqa keessan dhabuu qofa otoo hin taane booddee irratti lubbuu keessanillee akka kanatti dhabdu obboloonni keessan haati keessanii akka kanatti barashii hundumayyuu guggubachaa hafti isiniin jedha. Otoo karaa eegduu dhalli koo hinduu talli jettee hamanuu dhiisuu dandeessi jechuudha. Hamma lubbuudhaan biyya lafaa kanarra jiraatutti kanaaf of eeggannoo taasisaa isiniin jedha obboloota koo. Amma qophii biraatti walitti deebinutti nagaan naa turaadha. Dogoggorri yoo jiraate immoo na of kalchaa isiniin jechuuti nan barbaada. Subscribe, like, share, comment gochuuti immoo hin dagatinaa isiniin jedha. Ulfaadhaa.